Abbaa biyyaa akkam koodee kiyyaa sanyiin kee gootumaa marti qaccee keetii hiqqifatteen booyin biyyi tun kan keetii. Kaanitti deebinaa siqiqii dabarte bagaatunti haftee maatitti makamte qormaata dabarte yoon gurraan dhaga'u amanuun dadhabe nafti koo hollate. Irratti mummuunis janneen akka keessaa deemaa bare. Mee akkam goota koo guyyaan 40 haasawaan darbamus garuu ni darbama. Achumaan natti mii gootummaa geechodha sanyii goototaatii duruu ni beekama. Lubbuun si hambisuuf lagaaf daggalatti yoo diina waraanu mee akkami onneensaa inni irraan dheessu. Diina isaa firfirsee garaa isaan bobeessa. Maaluma yaadaa jirtaa ati daggala san keessa. Atis loltuu ta'uuf risaa humna qilleensaa yeroo murteeffattee ta'e ni dandeessa. Abbee beela obsee si nyaachise gootummaa dur jirus dhiiga isaan barreesse. Harka isaan kilaashii gurmuutti si baatee mee gaafa dadhabee maal sitti himatee. Warra aarsaa ta'anii daggalatti kukkufan ija keen argitee maal kun abbaa koo jechuudhaan gaafatte. Innis waan deebisu yeroo dhabullee dadhabanii ciisan garasiin ilaalin ni boqannanullee. Jechuus sitti himatus imimmaansaa roobsaa abbaan biyyaa gamnaa ni beeka dhugaasaa. Ibidda san keessaa ciniinsuu hadhaawaa qabsaa'ee si baasee abbaan kee gootadha. Mee abbaa biyyaa koo wayin si gaafadha. Gootummaa Oromoof ati miiragaadha. Aarsaa ijoolleen keenyaa akkuma adawaadha moo isumaa olii. Jarri bar nu haaltii aarsaa saba keenyaa osuma cabnuu fi osuma kufnuu fi osuma duunuu fi haalti jagna keenya. Abbaan kee si baasee ibidda san keessaa aniin taa'u jedhee seene lola keessaa. Kanaadha gootummaan duraan irraa dhaalle. Hamma nuti geenyu haalaan yoon beeknillee gadi galoon jirti. Lola sirba seetee Itoophiyaa too saamuuf maraatti har'allee. Mee isinuu ragaa loltuu biyya kamii kan akka geechodha. Daa'ima isaa baatee biyya isaaf falmataa. Hinjiru addunyaarraa akka isaa jabaataa. Seenaan kee hin badu gootummaaf aarsaan kee dhalootatti darbee warqeen barreeffama akka akaakilee. Seenaan kee hin badu gootummaaf aarsaan kee dhalootatti darbee warqeen barreeffama akka akaakilee. Mee gaafa dhumaa san bilbila bilbiltee abbaa biyyaa kan keef maaluma dhaammattee. Ilmoo koo adaraa. Ilmoo koo qofan adaraa kennadhaa kan isin jedhu kana qofadhaa. Amaanaa ilma koo amaanaa ani biyyaaf darbee hin ba'u baranaa. Ilmi koo hin beela'in ilmi koo hin booyin jettee nuuf dhaamteerta roobsaa ilmaan kee. Ilmaaf lubbuu kan keef gonkumaa osoo hin hilin biyya kan keef kuftee eegdee amaanaa kee. Abbaan biyyaa keenya isaaf hin yaadda'in goota kee hin gannu ni guddifna waliin. Akka ani ol ka'uuf bara ati naaf kufte gootummaa saba koo itti naaf ibsifte. Abbaa biyyaa keetis jagnummaan boonsite. Kun